meeshaalee garaagaraa keessatti yoo mi'a istuudiyoodhaaf ta'an yeroo baay'ee onlaayinii irraa dhachuudhaan kan hin bitu. Isaan keessaas muraasa isaanii mi'eessan agarsiisu. Amma akkuma agartan addarratti meeshaalee sadan tokkoon isin agarsiisa. Kun kanan jalqabee kaa jiru kun meeshaa ho'aa fi qorra qilleensa nuuf kennuuti danda'u jechuudha. Yeroo barbaanne ho'aa, yeroo barbaanne immoo diidalla kan nuuf kennuuti danda'u jechuudha. Bifa kanaatiin hojjeta. Bishaan illee itti naqxaniiti itti fayyadamuuti dandeessu jechuudha. Inni kan biraan maawusii biteetii ture jechuudha. Maawusiin hedduu jaalladhuudha maawusiin kuni. Inni kan biraan mouse pad kan jedhamu harka keenya irra kaa'achuudhaaf yeroo dheeraadhaaf deeskii irra kan turrute akka nutti hin diidalloofne koomfortii akka nutti dhaga'amu kan taasisudha jechuudha. Siitaappiin koo ammaaf kana fakkaata jechuudha. Yeroo muraasa booda waa hedduu fooyyessuuf yaadeetiin jira. Yeroos immoo naqeessa viidiyoo isiniif nan hojjedha. Mouse padiin keenyas deeskii irratti kana fakkaata jechuudha. Diikoor laayitii kanas Aliexpress irraadha kan hin biteeti jiru. Akkamitti akkasiin orda godhatanii karaa salphaadhaan mana poostaatti fudhachuu dandeessan immoo yeroo ta'an viidiyoo isiniif nan hojjedha. Hangasitti mana kana fooloo godhaatii waan gaaffii isinitti himu koomentii irratti naaf barreessa isin jechaa nagannaaf tura.